አባቴ ሀቢቢ ድምፅህም ደከመ አይቼ አላውቅም ልክ እንደዚህ Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Seenaan kiyya har'aa seenaa isin amanuutti illee isin rakkisu wallaahi. Seenaan kun dhuguma dachee kana irratti uumame ittiin seenaa amanuutti isin rakkisu tokkoon isin himadha inshaallah. Yoo dheerate yoo laayikii gaarii isin gootanii isin mararee paartii lammaffaadhaan itti fufa inshaallah. Maal ture, hintala tokko jirti. Mucayyoon Arabaa kun baay'ee bareeddi, warra Arabaa kanaa baay'ee naamusa qabeettiidha. Hin bareeddii, naamusa qabdi, intala shari'aati. Maashaa Allah. Maatiin isii guutuun warra shari'aa nabiitiin guddatanidha hundi isaanii. Gurbaan duuriyyeen tokko jira, kashalabbeen tokko intala kana jaalata. Jaalatee karaa itti dhiyaatu dhabe, karaa tokkoon karaa intala kana argatu dhabe. Erga intalatti fuuchuudha. Wallaahi aqliidhaan dhaggeeffadhaa, ijoolleen durbaa naamusa qabdanu. Erga intalatti fuuchuudha gaafa ergatu maatiin intalaa lakkii jedhaniin. Gurbaan duuriyyeen salaanne kan harkanii guyyaa farshoo dhugu, intalli intala niqaabaan deemtu, hijaabaan deemtu, akka haraama tokko laalle ijaan hin garre tokko, intalli naamusa qabeettiidha, maashaa Allah. Rahmatullahi alayha. Amma intala kana ergatee naan didan, amma maatiin kennuuf lakkii hin danda'amu jedhaniin, akkamitti sii kennan jedhaniin. Waan godhamee gubatee garumatti dhaqee intala kana haraamaan haa ta'u halaalaan haa ta'u qabachuun qabaa murteeffate amma. Osoo akkana jedhu karaa biraa dhabee otuu kana taa'u, intalli kun qadaan rabbiitti dhufee otuu hin heerumin duuti intalli kun. Gaafa intalli kun duutu hiriyaa ofiitiin "Alyoomu yoomii" jedheen, "Guyyaan irraa guyyaa kooti, yoo dhuguma hiriyaa koo taate danaa wajjin dhaabadhu" jedheen. Maal gochuu beektanii? Wallaahi wallaahi. Amma hiriyaan isaa maal taate jedheen, maal maal jennaan, egaa yaan maal rabbi sabrii siif kennu gaa argatiin, maal sabrii naa kadhatte jedheen. "Yoo dhuguma na jaallatte hadhanaa wajjin hiriyyummaa kee hadhanaa mirkaneessi" jedheen. "Hiriyummaa kee akka naan hiriyaa taate hadhanaa naa mirkaneessi" jedheen. Maal taate, maal haasofte jennaan, "Galgala dhannee janaazaati qabrii baafne" jedhe. Laa ilaaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rifate amma gurbaan, "Maal dubbatta yaa boo?" jedheen. "Ista'iz billah" jedheen. "Abboo, sheexana si cingaaraa" jedheen. "A'uudhu billahi" jedhe malee, kun maal taateeti, namni zaahira namni fayyaa qabu akkamitti dubbata, nama qabrii jiru akkamitti qabriidhaan baasa jetteenaan, an siimeera, an falaan kiyya kana hiriyummaan keenya yoo hiriyummaa ta'ee hadha qabrii naa wajjin baafte jedheen. Waan godhu dhabee rakkatee amma gurbaan kuni wajjin amma lafti hin gaha galgalli. Galgalli ga'ennaan maal gochuuf jedhaa dhaqe. Gaafa dhaqu dhaqee qabrii keessaa qabrii qotee janaazaa kana dhaqee ol baase. Yaa subhaanallah, maatiin isiin jiran beekaa. Maatiin sii biran jiran dhiisanii galan gaa. Laa ilaaha illallah. Qabrii bira dhaabbachuun akkam akka nama sodaachisu hin beektanii? Inni garuu gara jabeenya munaafiqummaan, haasidummaan, sheexaanni sammuu isaa hidhee qabee waan ta'eef dhaqee intala kana qabrii keessaa gadi baase. Hiriyaan isaa kun maal godhaa laala dhaabatee. "Maal gochuuf?" jedheen. Billaa of hirkaa qabu fuudhee janaazaa kanarraa uffata irra jiru, uffata adii irraa qaluu jammare. Maal gochuuf jennaan, wallaahi asitti haraamatti dalaguuf, janaazaatti haraama dalaguudhaaf qabatamaan viidiyoo irraan dhagee waan kana wallaahi. Gaafa kana godhu namni kun maraatee, inni gooddinyaan isaa kun "Maal taate yaakii, maaluma godhaatta garuu, waan godhatu kana beekaattaa, dhiisi" jedhee qabee, "Natti hin dhiyaatin" jedheen. "Yoo naa wajjin dhaabbatte akka hiriyaatti naa wajjin dhaabbadhu, yookaan irraa fagaadhu" jedheen. Inni hiriyaan kun rommee sodaatee achi dhiqee dhaabbate. Namni kun janaazaa kana dhaqee uffata irraa ciree gizee inni dhaqee qaama isii qullaa baasu yammaruu qabadatuhu malaa'ikatu, malaa'ikaan dhuftee ruu isaa keessaa baate jetti. Laa ilaaha illallah. Wallaahi achumatti lubbuun isaa jedhan zaahiruma kana nama fakkaatu malfee asumaan lubbuun isaa achumatti maleekaa dhufan, achumatti du'e, rabbiin achumatti ajjeese gurbaa kana. Gurbaan achi iyyee fiigee maraatee, fiigee maraatee dhaqee maatiitti hime waan dhalate kana. Gaafa maatiitti himennaan sheeka biyyaatti himanii, sheekni biyyaa maal jedhan beektanii dubbii kana? Bar silaan achi keessaa baasee haraamatti dalaguu fi barduwaatti. Sheekni ulamaan dhagee maal jedhe dubbii kana beektanii? "Wallaahi," jedheen, "waan sii duniyaa irratti qaama sii haraama irraa tikfatte rabbiin du'aa sillee tiksee" jedheen. Subhaanallah. Mee nama akkanaatiin aqliin nama akkanaa kana keessaa maaliin rabbiin namni farshoo dhugu waan hin goone hin qabu. Farshoo waan nama hin goone, warri khamrii dhugdanu, warri farsoo dhugdanu waan nama hin goone hin qabu. Cibral kun waan gaariidha, waan gaariidha dhageeffattan jennee yaanna, gorsa irraa fudhattu, addunyaa akiraa rabbi isin eegu. Ishee maa miira keessa akkamitti hin galle? Isin ikkoo ummata bar nama akka kennanii deebii isinii deebisu bira tareetiniin daa'ima sabiyyii abaaraa jiru. Warra kiniinin maaxaniif goggoyse. Dhalii ilmoo kee fannisi yoo barbaadde. Seenaan aannan harma keen hootu, aannan keen dhuydu, ati haffaadhaan bittuu, ati nyaachiftu, ati obaaftu. Maal natti beelofti jedhee isinitti hin kadhanne. Abaaraa ooltee abaaraa bulte, xurii saafii wanni ati sabiyyiirraa fiddu takka hin jiru. እናታችሁን ልብዳት ባለጌዎች። Abshir Habibi. Jilbeeffattee ardii cineentee Uummata rukutamaa ilaa miira zarii zartaa kee walitti yaaftee seenaa yoo abaarte ምንም ነገር አትሆንም። Seenaan duudaadha. Seenaan seenaa taatee jiraatti. Sabiyyiidha, zambii tokko hin qabdu. Ifin seenaa miti, haga feete yoo na jibbite ana na abaarte waa takka na godhuu hin dandeettu. Abbaan feete. Kan abbaaniif haati malee kan samiidha abaara dacheen abaare mucaa kee abaaraa jira. Takkaa nuti nama suuraa nama gargalchinee arrabsinee hin beeynu. Nama dhuunfatti maqaa waamneyyuu dilas arrabsinee hin beeynu. Sini galee? Obsa qabda. Hundi keessan warri seenaa beektan yoo abaartan mani mattaa maquuf hamallee hin gootan. Wallaahi Isinitti hima. Dhugaa. Nama tokko lama miti. Feetu du'it gootee, feetu koomentii gootee, sabiyyiin maal beeyti, maleekaan maal beeyti, ምንም ምንም ነገር። Garuu ismaartummaa isii uummanni Oromoo na jibba jettee amma kaameraa dura hin teettu. Viidiyoon hojjettu maal hin jettu. Akka isin uummata ilmoo lafaa dhufaa jibbitanii beekti. Wallaahi hin dheette, amma kaameraa dhiifte. Ani hin dhooggine, haati hin dhooggine, ufii dhiifte. በጣም itti anna ajaa'ibe sammuun isin. Sababaa nama muraasa hunda keessan uummata nama jibbuseeti. Daa'ima xiqqeenan akkas waa beektu an argeen beeku. Ijoollee ollaata irratti illee. Sababaa nama tokko lama waan hawaasni afaan Oromoo dubbatu kun hundi isaa nama jibbuseeti. Wallaahi wallaahi, duraan gilee allaayii seenu fiigee dhuftee kaameraa dura dhufti. Annan dhibee hin saalfadha yeroo tokko tokko. Wallaahi hin saalfadha, amma isin ilmootiyyaa miti, በጣም አዝናለሁ። Namni isaa biyya waan beektu yaa miti, mucaa waggaa 2 waggaa 3 viidiyoo isirra dalagu san hin beekti, bar seenaan. Hin beekti, yoo waan dhiyoo kana gaafa nu nagarre.